Wanni kun ammoo ibidda nama galchettee ati irraa fagaachuu. Isa kanatu maal jedhama? Isa kana sodaa Rabbiidhaa jedhama. Lamadha ammoo yoo akka tasaadha sagaagalummaa taatu, waan biraa taatu, a'uudhu billah, Rabbiin irraan waa tiksuuti, waan fokataa irra, waan akka tasaadha sagaagalummaa taatu, wantoota garagaraadha, yoo lubbuun kan keessi garartee si dalagsiifte, nama yeroma dalage sanitti gara Rabbii isaa deebi'u, "Yaa Rabbii kiyya, ani kunoo sitti balleesse, gara kan kee deebi'e," kan jedhu. Subhaanallah. عصيتك ربي فأمهلتني وترتني وسترتني. Sinigalee وسترتني. Wanni kun jabaadha, beeka. Ani si faalleesse, yaa Rabbii kiyya, ati qaxaroo naaf qabdeeti na sattartelleedha jechu. Rabbii keetti daddaftee yoo ati deebite, "Na sattari, yaa Rabbii kee, naaf araarami, cubbuu kiyya naaf dhiisi," yoo ati jette, ka akkasi san namni sodaa Rabbiidhaa qabu jechuun yoo daddafee Rabbii isaadhaa yaadatee gara Rabbiitti deemu. Haga fedhe qalbiin isaadhaa isa fuutee haa dagduun. Haga fedhe qalbiin koo isa fuuteetiin bakka biraadha isaa haa fiddu. Garuu ammoo "Rabbii kiyya, Rabbii kiyya, an sitti balleesse, رحماك يا إلهي، إلهي أنت الغفور الرحيم. Yaa Rabbi, ati araarama namaaf baay'atta, rahmatallee namaaf goota. Wanni si dibdu takka illee hin jirtuuti, cubbuu kiyya yaa Rabbi naa dhiisi," yoo ati jette, wallahi dubbii tana dubbii jajjabaa. Nabiin Rabbiidha عليه الصلاة والسلام, namni tokko yoo lafaa ka'ee jedhan, namni tokko yoo lafaa ka'eettiin, "اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت." Inni galtee yoo jedhe, "Yaa Rabbii kiyya, ani lubbuu tiyya miidheetiin jira, ظلما كثيرا, miidhaa guddaa isii miidheetiin jira, فاغفر لي, naaf araarami, إنك أنت فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت, si malee nam tokkollee kan namaaf araaramu hin jiru," yoo jedhe, Rabbiin سبحانه وتعالى "قد علم عبدي أنه لا يغفر الذنوب إلا أنا." Ana malee kan biraa cubbuu araaramuu danda'u hin jiruumi jedhee Rabbiin, gabrichi kiyya kana beekee jiraa miti jedhee, eegasanii Rabbiin سبحانه وتعالى isaaf araaramaa jira. Nabi Rabbiidha عليه الصلاة والسلام ganamaaf galgalatti waan jedhan tokko qaban, سيد الاستغفار, sayyida istighfaaraadha, yookaan ammoo du'aa'ii jajjaba istighfaara wagguu Rabbiin gootu, wagguu Rabbi na kadhattu, yaa Rabbii kiyya wagguu jettu, dubbii tana dhageeffadhu sirriitti, yaa obboleetti, yaa obboleessa kiyya. Cubbuu hojjeta, rakka yakka wayiidhaa hojjetta, Rabbitti waa balleessita, erga sanii gara Rabbii kan keetii deebi'uun dagate, Rabbii kan kee yaadatu. Kaleessa waan akkana dalageemi, yaa Rabbi, ani sitti ufgate, eenyuun qaba ani si malee, eenyuun qaba yaa Rabbi jedhe. Ee akkas, eenyuun qaba yaa Rabbi si malee, eenyuun qaba jedhe. Gabbaatee dabalataan sadaffaa afuraffaa irratti dabalaatiin hin deebiin cubbuu. Akka dalagde takka san akka sirraa haqamuuf Rabbi keetitti iyyi. Ee iyyi. "اللهم أنت ربي خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت." اللهم يا الله jechu du'aa'ii kana sirriitti qabadhaa, ganamaaf galgalatti illee jedha yoo dandeessan. Isinii galtee? "اللهم أنت ربي", yaa Rabbii ati. "خلقتني", situ na uume, "وأنا عبدك", ani gabricha kee, "وعلى عهدك ووعدك ما استطعت", ani waan kan keedha, beellama kan keedha haga danda'een inuma jira. "أبوء لك بنعمتك علي", waan ati tolan irratti oolte ani siif aqarrara, siif mirkaneessu, situ tolan irratti oole, waa hunda isaatu, ka ija naa kenne siidha, ka funyaan naa kenne siidha, ka harka naaf kenne siidha, ka luka naaf kenne siidha, waan ani irra cubbuu ittiin dalagu kana guutuu kanaaf kenne siidha, yaa Rabbii kiyya. "وأبوء بذنبي", kunoo sitti deebi'ee, cubbuu kiyyallee kun adda adda dalagee jira, balleessee jira. Narraa fuudhi yaa Rabbii kiyya, "فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا". Nabi عليه الصلاة والسلام nam tokko du'aa'ii kana ganama jedhe yoo du'e, du'aa'ii kana erga jedheen booda yoo du'e, "فهو من أهل الجنة" jedhan, jannata seenaa jedhan, "يدخل الجنة" jedhan. Galgala jedheeti yoo halkan keessa du'taatelee jannata seenaa jedhan Nabi Rabbiidha عليه الصلاة والسلام. Waan daqiiqaa bar Islaamaan kun tolli isaa bar waan murteessaa si harka kaa'ee eegasee galata guddaadha Rabbiin سبحانه وتعالى. Kanarra barbaadaa, araarama narra barbaadaa yoo sunatti dhufteetiin jette, ani siif araarama, ولا أبالي jedha. Siif araarama, waan tokko illee hin badadu, waan tokko natti hin fakkaatu jedha Rabbi سبحانه وتعالى. Rabbi araarama. Kanaafuu yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii kiyya. Yoo guyyaa tokko cubbuu hojjette yookaan ammoo yakka wayiidhaa hojjette, sodaa Rabbiidhaa kun guutuun guutuu sirraa hin kaasuuti. Sodaa Rabbiidhaa سبحانه وتعالى kun guutuun guutuu sirraa hin kaasuuti. Waan gootu gara Rabbiidhaa kan gara Rabbii kan keetii deebi. Akkuma dalagde waan cubbuu yoo hojjette akka tasaa gara Rabbii kan keetiidha daddafiitii ariifadhuutii deebi'i jechuudha. Tamaam? Daddafiitii gara Rabbii kan keetiidha deebi'i jechuudha. Tamaam. Gama biraatiin ammoo nama Rabbiidha nama Rabbiin sodaatu subhaanahu wa ta'ala jechuuni bakka kana wanni an dubbachuu barbaadu, yaa jamaa'a, Rabbiin kee nuuf araaramu, yeroo akka tasaadhaa cubbuu wahiidhaa isinirraa argamte, yoo afaan kun si kijibeetiin jedhe, yoo kijibni afaan kan kee irraa bahe, afaan kan keetiin zikrii godhi. Yoo iji kan keedhaa haraama wahiidhaa si laalte, ija kan keetiin gad jedhiitii Qur'aana laali. Yoo gurri kan keedhaa muuziqaa si dhageeffate, gurra saniin Qur'aana dhageeffadhu. Yoo akkasumallee ammoo yoo harka kan keetiin waan haraamaa wayii harkaan qabde, deemiitii waan halaalaa wayiidhaa harkaan qabadhu. Yoo miilli kan keedhaa gara haraamaadhaa siin deeme, deebi'iitii gara masjidaadhaa ittiin deemi. Deemiitii gara masjidaadhaa ittiin deemi. Waan qaama kan kee qulqulleessaatiin deemi. Qaama kan kee irratti zambii fe'aatiin hin deemin, qalbii kan keettu guutuun guutuu dhahama. Guutuun guutuudha. Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam akki jedhan, qalbiin kun gaafa uumamtuu jedha hadiisa Muslimii. Qalbiin kun gaafa uumamtu beeydaa'u naqiyya jedhan, qulqulluudha, adiidha jedhan. Waan tokko birraan adaduma macsiyaa wayii fitnaa wayiidhaa irra bu'aatiin deemtuun akka uffata adii xuriin irra bu'eetti xif jettee xiqqoo isiidha xurooftii jedha. Yoo isii san daddaftee niqin ammoo xuraa'ummaa itti dabalaa, itti dabalaa, itti dabalaa deema. Erga sani hoo? Eega sani ni dukkanoofti. Gaafa dukkanoofte ammoo laa ya'rifu ma'ruufan walaa yunkiru munkara. Wanni kun waan gaarii jedhee hin beeku, wanni kun ammoo waan hamaadha jedhee addaan baasuu hin danda'u. Hin dhamaa jechuudha. Wanni kun waan Rabbiin jaalatu jechuun beeku, wanni kun ammoo waan Rabbiin jibbu jechuun ni dhamaa, jidduu sanitti dhamaa akka malee mataan isaadhaa kuni khalaas namtichi sun fayasiiru kalkuuki mujakhiyan jedha Rabbiidha. Kalkuusi mujakhiyan jedha. Akka kubbaayyaa gadi gombifamedha ta'a. Kubbaayyaa gadi gombifame ati bishaan itti buusuu dandeessa, bishaan itti buusuu hin dandeessu beeki. Kubbaayyaa gadi gombifamedha ta'a. Kubbaayyaa gadi gombifame gorsa yoo itti gorsaatiin oolte inni of ol fuudhu malee waan tokko hubachuu hin danda'u. Qalbiin kan kee osoo achi hin gahin dura adada cubbuu hojjettuun xiqqoo isiidha toobachaa, toobachaa, toobachaatiin deemi. Of dhiqaatiin deemi. Sodaa Rabbi ati qabda jechuun cubbuun sirraan argamtu jechuudha miti. Sodaa Rabbi ati qabda jechuun cubbuun sirraan argamtu jechuudha miti. Cubbuun sirraa argamuu ni malti. Gaafa argamteetiin jette garuu namni sodaa qabu dafee Rabbi isaadha deebi'a jechuudha. Alladhiina yunfiquuna fi sarraa wad-darraa. Warra yeroo dhiphinaatiif yeroo bal'inaalleen kennaa kennatan. Ka yeroo rakkinnaallee yeroo bal'inaallee kennaa ofii kennatan, Rabbiif jecha waan tokko niyyatan. Wal-kaadhimiina al-ghayz. Warra yeroo dallanan obsan, callisanii waa hunda hin balleessine. Wal-caafiina anin-naas, kan ofirra dabran. Warri Rabbiin sodaatu warra kana beeki, kan namaaf irra dabran. Nama hunda wajjin haasa'an kan hin deemne. Akkuma duratti qaallichi qaree dabre san wa idhaa khaaxabahumul jaahiluuna qaaluu salaama. Yeroo wallaalaan tokko isaanii dubbate callisanii bira dabran jechuudha. Rabbi ofiidhaan sodaatan isaa waan ta'eef wajjin haasa'an oolan, nama hunda wajjin aaraan oolan. Caafiina anin naas, namaaf irra dabran. Wallahu yuhibbul muhsiniin. Warra dalagaa gaarii dalagu Rabbiin ni jaalataa jedha. Walladhiina idhaa fa'aluu faahishatan, warri Rabbiin sodaatu warra kana. Warra yoo dalagaa fokkuu wayii dalagan yookaan jecha fokkataa wayii dubbatan, baalagummaan afaan isaaniitii baate yookaan ammoo dalagaan fokkataa wayii, sagaagalummaan, wantoonni garaagaraa isaan irraa argamte, zalamuu anfusahum, yookaan alal itlaaq macsiyaa wayiidha dalaguudhaan lubbuu fi miidhaniitiin jedhan, dhakarullah, warra Rabbii yaadatan. Yaa Rabbi, an sitti balleesse, har'a sirraa fagaadhee cubbuu dalagini. Yaa Rabbi, sirraa fagaadhee har'a waan hamtuu dalageemi warra jedhan. Waan hamtuu dalageemi, yaa Rabbi, kunoo sitti deebi'ee jiraami, yaa Rabbi, warra jedhan. Dhakarullah, Rabbi yaadatanii, fastaghfiru lidhunubihim, cubbuu isaaniitiif illee kan araarama barbaadan. Yaa Rabbi, naaf araaramu warra jedhan. Warra Rabbi yaadatan. Dubbiin tun dubbii jajjaba qabee jabeessi qaba. Namni gariin fayyaalessaa beekte hin beekullee. Guyyaa takka akka tasaa kijibni isarraa argame, Rabbiin na jibbee jedhee qabata. Guyyaa takka sagaagalummaa isarraa argamte, akka tasaadha Rabbiin na jibbee jira, khalaas toobachuu wayituu nan barbaachu, asumaan itti fufaa jedha. Guyyaa takka dogongorri wayii isarraa argame, akkalaas asumaan itti fufaa jedha, toobachuun hin jirtu. Lakki, akkasii miti, yaa obboleessa kiyya, yaa obboleetti kiyya. Ati yoo waa sirraa argaman daddafi gara Rabbii kan keetti baqadhu. Daddafi duuba deebi'i. Jecha kan keedha, gocha kan keedha, garuu to'achuu hin dagatin. Arra maal dubbachaatiin oole? Cubbuun an hojjedhe maali? Gochi an hojjedhe maali? Cubbuun gochaadha ka dubbiidha isa kami jedhi. Laafamatti gadi hin dhiisin. Laafamatti nama hamataa oolte, cubbuu irraa osoo araarama hin gaafatin, "Yaa Rabbi, naaf araaramu" osoo hin jedhin oolin. Yaa Rabbi, naaf araaramu. Yoo takkatti illee jechi tokko callimaan ta'in. Nabi Rabbiitu alayhi salaatu wasalaam 100, 200 du'aa kadhachaa oolan, "Yaa Rabbi, naaf araarami" jedhani. Ati ammoo yoo akka jecha kan keedha to'adhu, jecha kan kee qorataa yoo dubbadhu, yoo dandeesse Rabbiin si haa laafisu, cubbutti hin dhiyaatin, irraa of eegi. Yoo akka tasaa cubbuu keessa hin ammoo cubbuu kan keedha lakkaataatiin deemi. Hin kijibin lubbuu kan keedha. Uzriin kaa'iniif lubbuudhaaf. Uzriin kaa'iniif lubbuudhaaf. Rabbiin wal ani rakkadhee jennaan akkanatti sagagaluma dalageen jedhin. Rakkadhee jennaan kijibeen jedhin. Rakkadhee jennaan waan hamtuu dubbadheen jedhin. Rakkadhee jennaan waan kana nyaadheen jedhin. Rakkadhee jennaan hateen jedhin. Uzriin kaa'iniif lubbuu tanteetiif, ni badda. Rabbiin si balleessa. Saraahatan itti lubbuu keetiitti. Saraahatan itti dubbadhu. Arra balleessee jira. Dubbii kana kijiba dubbadhu. Kana ammoo si obe, kana maal godhe, kana maal godhe, yaa Rabbi, kana hunda sitti deebisi, atummaan naaf araarame. Lubbuu kiyya hin dandeenye, situ namaaf araarama. Nan hifatillee. Harkuma cubbuu qabdu kana, yaa Rabbi, ol si harka ol qabadheetiin si kadhadha. Yaa Rabbi, ati naaf araarami jedhiiti du'aa kadhadhu. Fastaghfaruu lidhunuubi wa man yaghfiru dhunuuba illa Allah. Eenyutu cubbuu araaramuu danda'a Allah malee subhaanahu wa ta'ala? Walam yusirru ala maa fa'aluu wa hum ya'lamuun. Osoo beekan kan cubbuu irratti hin turreedha jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Osoo beekan cubbuu irra kan israara hin taane, kan irra hin teenye jechuudha. Ulaa'ika jazaa'uhum jannaat. Ummanni sun galanni isaanii jannataa jedha. Warra akkanaa kana warri jannata seenu. Cubbuu irra taa'aatiin hin oolan. Yaa intala teenya, ta ummata uffata kan kee baafattee qullaa ummata afootti mul'attu, tawbadhu, of duuba deebi'i. Dogongortee jirta, of duuba deebi'i. Yaa gurbaa keenya, ka sagaagalummaa irratti bobbaate, tawbadhu, of duuba deebi'i. Yaa obboleessa kiyya, kan salaata salaatu dadhabdee ergarte, tawbadhu, of duuba deebi'i. Jalqabi, lafaa ka'iitii jalqabi. Yaa intala teenya, tan salaata dadhabde, uf duuba deebi, toobadhu. Tan kijiba dadhabde, uf duuba deebi, toobadhu. Haga dandeesseen uf duuba deebi, toobadhu, ol ka'i. Lafatti ciisaatiin hin oolin, nama ol ka'etu Rabbi, nama ol ka'e, nama tattaafate Rabbiin qarqaara. Inna Allaha laa yughayyiru maa biqawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim. Yoo ati jijjiirama wayiidhaa hin fida jettee lafaa kaate malee, Rabbi subhaanahu wa ta'ala sitti hin jijjiiru, beeki. Hin jijjiiramtu. Lafa harkisee Rabbiin sin kaasuuti ati yoo tattaafatte malee, yoo tattaafatte Rabbiin si qarqaara. Jijjiiraman fida jettee yoo ati kaate, Rabbiin si jijjiira. Yoo ammoo lakki, an jijjiiraman barbaadu jettee teesse, Rabbiin siif hin jijjiiru. Waan ati jijjiirte Rabbiin gara khayriitti illee ati jijjiirte Rabbiin si jijjiira. Gara hamtuutitti illee ati jijjiirte Rabbiin siif jijjiira jechuudha. Khayriitti illee yoo ati hin jijjiirama jettee kaate, Rabbiin si jijjiira. Waan hamtuullee ni jijjiirama jettee yoo kaate, Rabbiin sitti jijjiira. Kanaafuu yaa obboleewwan kiyya qaali, nasiyaan anan qabu warra guyyaa irraatiif tanuma irratti geessa. Sallu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وسلم عليه وبارك عليه وعلى آله كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيه يا جماعة.